Waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n godina Harroo Guduruu Wallaggaa Aanaa lama keessatti tarkaanfii fudhachuun dishqaa dabalatee meeshaalee adda addaa irraa hiike. Hundeetii damijaa 2023 gootichi waraana bilisummaa Oromoo tarkaanfii ilaaleessaa waraana faashistii PP irratti fudhateen diina du'aa fi madoonaa dabuun meeshaalee waraanaa hedduu irraa hiiketti jira. Lola ganama kanaa hundeetii damijaa 2023 aanaa Kombolchaa fi Coomman Guduruu keessatti gaggeessaa jiruun injifannoo joolukaa galmeessee jira. Kormiiwwan WBO aanaa Kombolchaa mooraa waraana maafiyaa PP gandaa qarree waatii yookaan heddumminaan loltoonni abiyyaa loltuu diinaa 26 ajjeesuun 59 madeessee 30 harkaan qabeeti jira. Gama meeshaatiin ganda qarree waatiyyoo kana keessatti dishqaa 3, moortara 2, raabaa gaa takka, qumbulaa moortaraa 40, rasaasa bireenaa fi qawwee akaamaa 6 olii fi qophiilee waraanaa addaa irraa hiikuun kanneen biroo barbadeessuun buqqiseeti jira. Abdii fi gaachanni uummata Oromoo WBO'n godinichuma aanaa Coomman Guduruu magaalaa gabatee keessatti tarkaanfii ilaaleessaa fudhachuun mooraa magaalattii keessaa ergamtoota biyyaa buqqisee jira. Lolli ammallee itti fufee kan jiru yoo ta'u akka lolli xumurameen gabaasa guutuu isiniin geenya. Biyya abbaa irree malee mootummaan uummataa hin jirre keessatti uummanni akka baalaatti harcaatti oola. Ijoo dubbii adda bilisummaa Oromoo ABO'ti. Aangoo siyaasaa afaan qawween dhuffatan afaan qawween tikfachuuf jecha gochaan bineensummaa tarkaanfii suukanneessaan bilisiginnaan uummata nagayaa fi uummata meeshaa maleeyyii irratti fudhatu abdii kutannaa maal na dibdee hojii balleessanii baduuti jedhan. Mootummaa uummataa ta'uu dhabuun amanamummaa fi iftoomina uummataaf ta'uu hanqachuun aangoo afaan qawween dhuunfatan afaan qawween dheereeffachuuf jecha dhiiga uummataan kumaarii xabatamu daranuu mukukkula qabsoota hamalee akeekaa fi kaayyoo uummanni qabsaa'ee fi turee fi jiru hin hanqisu jedhan. Biyyi abbootiin irree mari'atanii bulchuu diduun mari'atanii bulchaan ittiin galii isaa dhumaatii uummattoota manca'iinsa qabeenyaa fi kufaatii biyyattii fida. Itoophiyaan mootummaa PP bultuu kanaatu mudatee jira jedhan. Gochaan bineensummaa fi tarkaanfiin suukanneessaan guyyaa kaleessaa muddee 25,2023 lixa Oromiyaa godina Harroo Guduruu Wallaggaa Aanaa Guduruu bakka addaa Baaroo jedhamutti waraanni bilisiginnaa xiyyaara nama maleeyyii fi meeshaalee gurguddaan uummata nagaa meeshaa maleeyyii qe'ee fi ooyiruu isaa keessatti irratti fudhatee itti fufaa ajjachaa jumlaa mootummaan PP fudhataa jiruuti. Uummata nagayaa qe'ee isaatti ooyiruu isaa keessaa midhaan galfatu lola irra jalaan ittiin banuun xiyyaaraa fi meeshaalee gurguddaa akka BM, Madfi, Zuu fi falfaloon rukutuun mootummaa PP abdii kutannaa gocha balleessanii baduuti. Kaleessaa marsaa 3 aanaa Guduruu bakka adda addaatti aleellaa xiyyaaraa fi meeshaa gurguddaan uummata irraan gahaniin horii manaa loowwan dabalatee uummata nagaa hedduu ajjeesuu fi madeessuu ABO mirkaneeffateeti jira. Aanaa Guduruu iddoo addaa Baaroo jedhamutti kanneen ajjeefaman keessaa kan maqaan nu rakkabe namoota 8 fi kanneen madaan hedduu ta'uu adda baafanneerra. Kanneen ajjeefaman keessaa namoonni 8 maqaan isaanii nu rakkabe Obsaa Tarreessaa, Guddataa Fiixee, Taadduu Mangashaa, Bayyanaa Tiikii, Dammanaa Likkisaa, Haftaamuu Nigaatuu Dhugaa fi Abiree kanneen jedhamaniidha. Kanneen madaan hedduu keessaa kan ammaaf maqaan dhaqqabee obbo Sintaayyoo Takkalaa fi Addee Shittoo Imiruu keessatti argamu. Tarkaanfii diinummaan ajjachaa jumlaa waraana ittiin gaafatamummaan ittiin hin dhagahamne muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmadiin hoogganamu uummata nagayaa meeshaa maleeyyii irratti fudhateef adda bilisummaa Oromoo ABO'n gadi jabeessee balaaleffataa duraas ni dhaabbata jedhan. Aangoo siyaasaa afaan qawween dhuunfatan afaan qawween tiifachuuf jecha murni bilisiginnaa Dr. Abiyyi Ahmad mataa ittiin ta'e guutummaa golollee Oromiyaa keessatti dhiiga uummataan qumaara taphachuunii fi gochaan diinummaa isaan uummata qulqulluu irratti raawwatan gaafatama jalaa isaaniin baasu. Mootummaan murna PP gocha abbaa hirrummaa fi diinummaa uummata qulqulluu irratti raawwataa jiruun sarbiinsa mirga namummaa uummata Oromoo fi lammiilee Oromiyaa irraan gahu hojii guyyaa guyyaa godhateera. Akka kanaan saamichi qabeenyaa hidhaa fi ajjachaa jumlaa qabeenyaa waliin manneen uummataa ibiddaan daaressuu dabalate ilmaan hiyyeessaa humnaan qabuun waraana hin feesifne oofu hojii idilee godhateeti jira. Uummanni Oromoo waldaan lammiilee Oromiyaa sabaa fi sablammoonni uummattoonni biyya kanaa sarbiinsaa fi dhiittaa mirga dhala namaa daangaa dhabee ajjachaa suukanneessaa lammiilee nagaa irratti mootummaan PP geessisaa jiru dura dhaabbatanii akka morman dhaamsa dabarsaniiti jiru. Hawaasni addunyaa fi dhaabbilee mirga dhala namaatiif falman mootummaa Dr. Abiyyi Ahmad durfamu dhiiga qulqullootaa dhangalaasaa aangoo afaan qawwee tikfachuuf badiinsaa ulfaataa dhaqqabsiisaa jira. Itoophiyaan biyya Afrikaa liqii deebisuu dadhabde isa dhumaa taate. Itoophiyaan boondii mootummaa idil addunyaa tokkicha ishee irratti kafaltii koomponii dolaara miiliyoona 33 raawwachuu dhabuu isheetiin kibxata har'aa waggoota hamma kanaa keessatti Afrikaa keessaa sadarkaa 3ffaa taate. Biyya Afrikaa baay'ina uummataan sadarkaa 2ffaa irratti argamtu weerara COVID-19 fi waraana biyya keessaa waggaa 2ffaa adoolessa bara 2022 xumurame hordofuun
rakkoo maallaqa hamaa keessa waan turteef sirnaan karaa kafaltii dhabuutti seenuuf akka yaaddee jalqaba baatii kana beeksifteeti jirti. Kafaltii kana muddee 10 kan raawwachuu kan qaban ta'us garuu teeknikaa hanga keeptata hardaatti maallaqa kana dhiyeessuuf sababa keewwata guyyaa 10 dabalataa kennuuf boondii doolaara biiliyoona takka keessatti barreeffameen ture. Akka maddeen haala kana beekan 2 jedhanitti dhuma jimmata muddee 22 guyyaa hojii baankii idil addunyaa isa dhumaa yeroon eebba osoo hin xumuramin dura abbootiin boondii kumpaaniin kun hin kafalamin ture. Waldaaltonni mootummaa Itoophiyaa jimmata darbees ta'ee 7 darbee gaafii yaada kennuudhaaf dhiyaateef deebii hin kennin liqaa kana deebisuu dadhabuun biyyoota Afrikaa biroo 2 Zaambiyaa fi Gaanaa waliin ta'uun gurmaa'insa haaraa komaan fireemworkii guutuu ta'e irratti akka hirmaatu taasisa. Biyyi baha Afrikaa kun jalqaba bara 2020 takkaatti jalqabbii garee 20 durfamuu jalatti liqaa hir'isuuf gaafattee turte. Irratti waraana biyya keessaatiin kan harkifate ta'us kufaatiin sharafa alaa ishee dhumuu fi qaala'insi jireenyaa ol ka'aa dhufuu isaatiin. Chaayinaa dabalatee liqeessitoonni mootummaa damee seera Itoophiyaa baatii sadaasaa keessaa waliigaltee tajaajila liqaa addaan kutuu waliigalaniitti jiru. Muddee 8 mootummaan marii walfakkaatuu fi fandii sooramaa fi liqeessitoota damee dhuunfaa biroo boondii isaa qaban waliin taasisaa ture akka diigame ibseeti jira. Sana booda dhaabbanni sadarkaa liqii kennu SCP Global boondii kana gadi buusee kafaltiin kuuponii hin raawwatamu jedhee tilmaamuun muddee 15 gara biyyoota liqii hin kafaluu hin dandeenye ifa olti itti gadi buusee jechuun Reuters gabaaseeti jira. Kufaatiin gama kanaan bara kanatti mul'achuu dhaabbileen maallaqa addunyaa ibsanis ajajaan olaanaa abaa wabuu bara 2020 keessa mootummaa kufee afaan Ingiliffaan fiild isteet jechuun isaaniin yaadatama.